Alayhi wasallam. Abaa Bakri Siddiiq, Umar ibn al-Khaxaab, eega Nabi Muhammad duniyaa irraa deemanii mana isii dhaqanii isii ziyaaran. Isii yoo jara agartu hin bootti. Gaaf tokko boottee maa boosse jennaan, akkam hin boonne, du'a Nabi Muhammadii wahiin samirraa nurraa cite jette Ummu Ayman. Dubartoonni keenna fakkeenya isii ta'uu qabdan malee ta Tiraampii fi Obaamaa deettee miti fakkeenya keessan. Ummu Aymaniin ta'uu qabdi. Rabbiin dubartoota akkasii Rabbi isin haa taasisu. Gaafa kaan ganda tokko dhaqanii ganda tokkotti da'waa godhanii ummanni hamma tokko ta'e fudhatee fi itti gaafatamaan ganda sanii garuu gubatee garaan isaa, akkamitti Muhammad na harkaa ummata saame jedhee. Wayta Nabi Muhammad gaala gubbaa bahan, laal, gaalli gaala gaalli lafarraa dheerinni isaa meetirii 2f cinaadha. Rasuulli gaala gubbaa haa bahan eegee ulee isaa qabatee gaala isaanii garaa jala waraanu. Wayta gaala garaa jala waraanu gaalli utaalee Nabi Muhammadin lafaan dhahe. فسقط على بطنه صلوات ربي وسلامه عليه. Garaadhaan lafa dhahan Nabi Muhammad gaala sanirra. Akkasuman lafa dhahan. Ni beeytan, gaafa dubbii Xaa'if naaf haa tumsan jedhanii biyya sani baqatanii gabraa fi ijoollee zeeroo gandatti itti yaasanii miila cabsanii, miilli isaanii osoo dhiigu, osoo of hin beekin jedhan, Rasuli Rabbi qixxee gandaatti of beeke jedhan. Qaamni kiyya kun of na wallaale jedhan. Yoo an gubbaa kiyya kana laalu malaa'ikaan tokko, "Yaa Muhammad, ajajamnee dhufne. Ajaja keenna kana yoo ati nu hayyamte qofa galmaan gahuu dandeenya. Ummata si rifachiisee si dhahe kana, waan ati taatellee waan si mudatellee arge. Rabbiin kee isatu nuuf si erge, siif nu erge. Yoo ati nu hayyamte gaara lamaan gurguddaa Xaa'if jiddutti argamtu kana walitti gombifnee ummata kana haa galaabban, haa galaafadhu," jennaani, "لا والله" jedhe. انظر إلى رحمته ورأفته لأمته صلوات ربي وسلامه عليه. "لا والله، إني لأرجو الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. والله lakki" jedhe. Jara amma bar miil isaa dhiigni cophaa jira bar, dhiigni irraan qoorre, irraan gogne, hin xaraganne bar. Dhiiga osoo dhiigni asiin irraa jigu, "Wallaahi hin tuuytan" jedhe. Ummata kana malaa'ikaadha, ummata kana dugda isaanii keessa nama لا إله إلا الله jedhu Rabbi naa baasun mala jedhe. صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. Itti mari'atanii waltajjii gaafa kaan Ibliis keessatti hirmaate. Amman guddoo baddaa kanaa dhufe malee nama ambaatii miti, nama ormaatii miti jedheen. Abaa Jahli fa'a yaada kennan, manatti cufnee beelaan haa ajjeefnu Muhammadiin. Laa, sagalee isaatu achi keessaan bahee ummata booji'a jedhe. Biyyaa baafnee harka hiinee haa fageessinu jennaan, laa, ummata walitti qabatee deebi'ee biyya kana nu harkaa fudhata. Yaada kaayoon fidu Ibliis harkaa kuffise. Ibliis suuraa namaatti kaar Ameerikaan itti mari'attu jechuu. Ibliis suuraa namaatti deebi'ee manguddoo baddaa fakkaatee gaabii uffatee dhufee waltajjii Qureeshii kana Muhammadiin ajjeesuu deeman keessatti argame. Ibliis, shayxaanni iccitii namaa baasa. Jinniin iccitii namaa baafti waan ati haasoftu. Gaafa kaan sahaabaadhaan waadaa walii galan nama 12 jinnitu ol bahee iccitii Nabi Muhammad dhoo isaan mari'atan gaara gubbaa dhaabatee lallabe. Qureeshitti himee harkaa baase iccitii Nabi Muhammadiin. Ibliis xabiyaa isaatti bakka namni itti argamu, waltajjii Islaamni gaggeessu keessatti jinnii qaba. Iccitii wanni baasu yeroo hedduu nama qofan sehina, jinni illeen iccitii baafti. Kanaaf yeroo marii, yeroo waltajjii, yeroo jaarsummaa taa'amu "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jechuun barbaachisaadha. Achi keessa dhufee taa'ee Ibliis yaada namni fidu hin ta'u, kunillee فاشل، هذا وهذا فاشل, kuffisee harkaa. Yaadni furdaan cimaan inni fudhate yaada namticha summiin qoma isaa waraan fokkataa ummata Muhammad, فرعون هذه الأمة, Abuu Jahl. انظر إلى اسمه, abbaa wallaalaa jedhe bara. Yoo ati maqaa isaa Amri jettee himte nam tokko hin beeku. Abuu Jahli abbaa wallaalaa jechuu, kan wallaala dhugee wallaalli isa dhuge. Muhammadii wanni goonu gosti hundi wal gahee sayfii tokkoon bakka takka dargaggeessi irree jabaa waraanee ajjeesee achi dhiigni gumaan ganda hunda keessa facaatee namni gumaa wal gaafatu hin jiru. Tana haa murteessinu jennaan, yaanni furdaan seenaa keessatti ejjannoo guddaa qabu kana jedhee Ibliis raayitii rakkine. ليرتكب أعظم جريمة في الكون, yakka guddaa addunyaa tana keessa gaggeeffame Rabbiin Nabi Muhammadiin baase. Yakki Nabi Muhammadiin ajjeesu ol addunyaa gubbaa gaggeeffamu hin jira. أعظم جرم في التاريخ. قتل محمد صلى الله عليه وسلم. فوافقوا عليه، ولكن information فيسبوك ولا فيسبوك مالين كل انجرو. جبريل، سيدنا جبريل، سيد الملائكة، حبيب الرسل، dubbii Rabbii waytuma sanitti himee, Muhammadiin halkan bahii deemi, jarri mana marsitee si ajjeesuu deemti jedhe. Gaafa san mana san keessa Aliyyii wajjin bulee baqatee biyyaa bahee, osoo Qureesh isa ajjeesuuf balbala marsitee teessu, inni immoo amaanaa isa bira jirtu, "Yaa Aliyyi, amaanaan tun ta'e baluuti, amaanaan tun ta'e baluuti." Amaanaa isa yaachisa. Addunyaan isa ajjeesuuf mana marsitee mana jala jirti, inni immoo amaanaa tana galchi. Namatu amaanaa bira kaa'atanii, الصادق المصدوق الأمين, amaanaa tana ebaluun bira galchi, tana immoo ta'e baluu kennu tanatti dhaamaa bule. Abii Jahli balbala jala jirti, Abii Jahli fa ajjeesuuf. ثم خرج من مكة, gaara gubbaa bahee Makkaan achi ilaale. Biyya isaa ta duraan keessa fiigu, ta ijoollummaa san yaadate, laga isii ta keessa fiigaa ture san, ta ijoollee wajjin keessa taphataa ture san gad ilaale. "والله يا مكة," Makkaan achi ilaale, immaan ofirraa xalagaa Rasuuli Rabbi, "والله إنك لأحب بلاد الله إلي." Addunyaa tana keessaa biyyi Rabbiin jaalatu keessaa biyyi an jaaladhu yaa Makka sihi. "ولولا أن قومك أخرجوني," osoo manni kee achi na baasuu baate, "ما خرجت منك أبدا," sirraan bahu, rakkadhee sirraa deeme, nagaa hannaa turi Makkaati jedhe Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Iccitii argamuu kennaa, iccitii uumamuu kennaa, iccitii du'uu kennaa illee Nabi Muhammad nu hime صلى الله عليه وسلم. Jaalala isaanii akka wayita dheebonnee bishaan dhuynutti.